Isin waama yaayi, isin waama Allah isin waama yaayi. Yad'uukum Allaha isin waama duuba isa tokkichoomsuti isa tokkichoomsu. Imaanaa gara toohiidaa duuba bi'irsaalii jechuudha. Ijjaanaa ilaykum jechuudha. Nuu kana gara keessanitti erguudha yaa'ee. Akka kana dubbiin. Maalifi isin waama yoo jettanoo? Liyaghfira lakum. Kuunoo tanaafi haaya kalaamni khaaliqaan alla lamu jetti amma warri tawhida ashaa'iraa jahmiyyaan sun takka dhageessee ati. Ka biyyattii keessatti turte gaafa duraa yaa'i. Warreen duuba lugaa qaraa'isuu isaanuma duuba warreen fiqiitis duuba isaanuma yaa'i. Gaafa tuqoon gadii san hin seenu waan ajaa'ibaa Sheekh Adamillee Rabbi rahmata haa godhuuf taarika bareedaa hime. Ajaa'iba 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 yaa'i. Yeruma inumaa kun waa amantaa miti saayinsiidha jedhanii jedhan. Yeroo jaartiin ilmoo namaa qabdulleedha himaa jedhan jedhan tuqoon. Akka namni itti dhiira ta'ee dhalaa ta'ee itti dhalatulleedha himee jedhan jedhan amantaa himee mire. Way biyya quba qaban isaan. Haay ati oluma caqasi jii warra waan beekne kana kaafirtoota kana. Yaa dhamaa. Kalaamni kaariqaan alla lamu jedhan garadan qabu jedhan. Harfis hin qabu sagalis hin qabu nilleen alla lamu jedhani. Takka dubbii kijibsiisuu kanaan garre nuti liyaghfira lakum. Liyaghfira lakum. Isiniif akka araaramuuf jecha isin waama duuba. Min Isiniif akka dhunuubikum. araaramuuf jecha isin waama yaa'ee. Min dhunuubikum. Min dhunuubikum. Dilawwan teessan irraa akka isinii araaramuuf jecha isin waama. Hogguu jenne yoo islaaminaa ka ta'u taate aaya alislaamu yahdimu maa qablaa yajubu maa qablaa jenne inna allaha yaghfiru dhunuuba jamii'an mire haaya yoo amaala garii eeguma islaaminaa kana keessatti dalayde wanti tokko tokko kanamarraa sattaramtuu jira In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhauna anhu nukaffir anhum akka achillee ni dhufa. As-salawaatu ila salawaati wa jum'a ila jum'a ramadaan ila ramadaan kaza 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 jira jennee haasoynaa mire yoo sanfaa taate malee islaaminaan guutumatti dileet godhaa mire. Kanaaf duuba miimatti minaa jechuudha jayyaay min zunuubikumii tana zaa'iduma goota. Haaya sibawin taphiida jaa dubbii waa akkasii miti. Haayyaadha. Gaariidha. Haayyaadha. Gaariidha. Akkas goota. Yoo wanti tun ummata Nabi Muhammadiin jedhamte ka cufa gaadil godhuu sani achitti immoo hogguu san garuma araaramaan amantaa san keessatti yoo ja'anoo. Akkanuma dhiifna waree hogguu san. Akkanuma dhiifna waree. Uma rakkoon qabu ree hogguu san. Akka sanitti irraa haasoyna yaa'ee. Wayu'akhirakum. Hayyee. Wayu'akhirakum akka isin boodaansuuf jecha duuba. Akka isin boodaansuuf jecha yaa'ee. Ilaa ajalin musamman. Gara qaaxaroo maqaa dhaamaa ta'etti akka isin boodaansuuf jecha isin waama isin waama lammaffaan kana illaa yaa'ee. Qaaxaroon maqaa dhaamaa ta'e kun kami akka fuulduratti immoo haasofnutti har'umatti buuna natti fakkaata guyyaa qiyaamati ja'aa jiranii har'a immoo kaasii kun akkam goona du'uma goona eeyyee du'uma goona addunyaa keessatti akka isin hin qixaanneef jechaadha akkana. Hayyee saniif isin waama yaa'ee. Qaaluu. Qaaluu ni jedhan yaa'ee. In antum. Minin zaayidaan duuba isbaata keessatti ni jirtii jennaani. Ni jirtii warra kuufatii fi jeeyyaayi. Akfashillee wajji jira jedhani. Haajii warra Kuufa wajjiin achi gale. Ragoolee amantaa namuuni arga duuba. Arabiyyaan isii tana yoo taate malee bilisaanin arabiyyin mubiinin yaa'i. Way jiraare? Isbaatuma keessattuu ni zayyadamti jechuu murteessuu hin dandeenyure? Akkasani. Haaya gaazexaa ofirraa dhiifta kaan. Haa. Na cinqeenaatu beekaa bara tanaaf hin akkatti dhaawa mataa keessa. Haa. Qaaluu. Taruma takkatti dhooyta bara otomaatikaatti inni kun taruma takka dhaaba. Bombiin saaruqni kun. Haaya. Achumatti hudduu dhaabsisee cicciibsaa bara. Wanta akka ajaa'ib garte. Haa isbata keessatti hin dabalattu. Arabiyyaan isaan odeessan sun arabiyyaa taate. Taawaati. Qaaluu ni jedhan duuba yaa'ee. In antum. Isin waan taane jedhaniin duuba. Illaa Isin basharun. waan taane isin waan taane jeyyaa'i. Akkana jedhaniin kaafirtoonni ergoolee sanii yaa'ee. Illaa basharun mislunaa. Nama akka keenyaa malee isin waan taane yaa'i. Nama akka keenyaa malee waan taane yaa'i. Nama akka keenya malee isin waan taane yaa'i. Mutaqolun fil imaami misliin kun waan ta'eef jecha akkuma gayriiti. Ummanni kana hedduudhatu jira. Basharuun silanna kiraamire. Haaya sifataaf. Nama akka keenya malee isin waan taane yaa'i. Haa. Turiiduuna. Akkasani duuba gaariidha. Haayyaadha. Gaariidha. Haayyaadha. Duuba akkasanii nama akka keenyaa malee waan taane akkuma nu nyaannutti nyaattan duuba akkuma nu dhuynetti dhuydan yaa'i isinillee waa fuutaniiti duuba warra irraa isee wama oortan duuba yaa'ee jedhuma rabbiin la qabate. Silaa nama akkam barbaadan isaan? Baruma nama ajaa'ibsiisu kun aqlii bar dhuuftee bar. Haayi amma namni liqoon bar ta'u namni yookaan mootii ta'e nama bulchu ka duree namaa ta'u namuma kanarraa godhama malee wanni biraa godhamti. Maaliif haqa kan akkatti dhiibarree kara biraa? Ifumaafuu nama tokkotti bulaa. Nama akka isaanitti bulaa. Akkanaa kun akka keenyaa ta'uu hin qabuu maa jedhamme. Mee waan hin malle maa haasawan hin sin jedha. Haa yoo amshii fil aswaaqi fi yaakulu xaama jedhaniini. Yoo nyaati hoo. Maal godhate wanti fayyaa qabdiin jedha. Turiiduuna. Turiiduuna. Maaliif hin nyaanne sagaras maaliif hin dhayne. Kanuma dureeta. Turiiduuna. Turiiduuna. Isin duuba ni feetan duuba. An tasudduuna. Isin duuba ni feetan ni feetan ni feetan yaa. Hogguu dura nama akka keenyatti jedhani achi boodanoo turiiduuna jedhani ni feetani ni jaalattan yaa'i. An tasudduuna. An tasudduuna. An sha'anii haal duuba. Tasudduuna. Garagalchuudha duuba jeeyyaay. An tasudduuna isin nu garagalchuu yaay. Isin nu dachaasu. Kana jaalattan duuba kana jaalattan yaay. Maalirraa yaay. Waan nuti gabbarrurraa duuba. Waan abbootii teenyarraa nu gahirraa yaay. Aadaa teenya jijjiiruu barbaaddan yaa'ii. Ammaa kaana yacbudu aabaa'unaa. Ammaa kaana waani ta'e irraa duuba. Yacbudu. Ka gabbaru waani ta'e irraa yaa'ii. Aabaa'unaa. Akkasanii gaariidha. Ayi an tasudduuna isin gartee nu dachaasuudha feetan. Ammaa kaana Aaya. An tasudduunaa jechuudha. Aaya isin nu dachaasuudha feetan. Takkaa wanuma dalaydillee yoo jenne numa taa jedhani. Wa caamilatun hamlan lahaa ja'a. Alaama wahiya hoo. Warraajuu je'e. Wa caamila wanaan damiir. Gaar naan kun damiira irbadhu godha. Haayya turiiduuna ni feetan an shaani haalii. Haaya waan damiira ta'e inuma dalaydee ja'aa jiran isaa damiira malee nuuni taanii mi bar. Haayye turiiduuna isin ni feetan an tasudduuna nu dachaasuudha feetan yaayi maalirraa yaayi ammaa kaana waan ta'e irraa duuba. يعبد Ka gabbaru waan ta'erraa yaayi. آباؤنا. Abbootiin keenya ka gabbaru, salaftoonni keenya ka gabbaru ka taherraa yaayi. Akkasani sanirraa nu dachaasuu feetin jechuudha. Kuntum saadiqiina yoo taatan. Gaari sanirraa nu dachaasuu feete waan takka hin bareen qaban akkanuma afaanii jechuu malee. Sulxaan hin bayyinin jeemin jenna ragaadha, namni daliila nama dubbatuu qabaaba. Abbootiin maalitti qabdan, isin maal nuti tana irratti qabna, abbootiin tanatti qabdi jedhanii amantaa gabbaasanii kitaaba namarratti dubbisuun qaban yoo qabaatan. Fayyaa nagaa maaliif akkana godhatarre? فأتونا. Ayyee, إن كنتم صادقين بأنكم مرسلون من عند الله, yoo kataatan taatan duuba, dhugumatti kan ergamtan yoo taatan, فأتونا nutti koottaa duuba. بسلطان مبين. Hojjaa zaahiraatiin mee nutti koottaa yaayi. Kaleen hedduu siyaasee kalaazimaa san godhisa kana hojjaa jechuudha duuba. Ayyee, zaahiraatiin nutti koottaa yaayi. Takkaa'u mucjizaa zaahiraatiin duuba nutti koottaa, takkaa'u hojjaa gartanii garsiisaa ta'e mul'isaa ta'een duuba si garsiisan jennee gurbeen urbaanu kana jedhe. Maraayyaan sun faxina ba. Alaa basiiratiin illee garsiisuu dhennee haasofnee bira. Ifumaafu an haqa jee si garsiise, kun baaxila jee si garsiise, anis akkana jee si garsiisa barra gaan kun. Amantaan akkana ba. Haaya, tun immoo waan isin jettan kanarratti kan sahiihummaa isirratti daliila taatu jechuudha. Akkasiitiin haaya nu koottaan jenneeree jarri. Dirreen tana fardi kana. Itti dhufanii bar waan biraa barbaadan malee. قالت لهم رسلهم. Dirgim godhu barbaadani dhiiru. قالت لهم رسلهم. قالت لهم رسلهم. Ergooleen isaanii isaaniin jette duuba. إن نحن إن نحن nuti waan taane duuba yaayi. إلا بشر مثلكم. مثلكم. Namuma akka keessanii malee waan taane yaayi. إنما أنا بشر مثلكم jee rasuulillah. Nama akka keessanii malee waan taane yaayi. Namummaa keessatti duuba akkuma isin jettan sani dubbiin yaayi. Wantoota isin caalluun haa qabaannu malee wantoota Rabbiin keenya nuu kenne yaayi. ولكن الله Bookanaa jennu Allah يمن يمن jechuudha jee yaayi. Tola oola yaayi. على من يشاء Nama tola ooluu fedhe irratti tola oola duuba. من عباده. Gabroota isarraa nama tola irratti tola ooluu fedhe irratti tola oola yaayi. Kuni maalini? Qaceelchuun Rabbiin nu qaceelche duuba. وما توفيقي إلا بالله jaagaa'e nabi Shu'eeb. Toofiiqa Rabbummaan nu kenne duuba. Jette jarri cuftinu nubuwwummaa fi risaalaa isaan namaa kenna duuba. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayi. وما كان لنا. وما كان لنا. Hayyee, nuti barga waan saniin namatti dhufuu hin dandeenyu jechuu yoo dirgimillee barbaaddanillee. وما كان لنا. وما كان لنا. Waan nuuf hin fakkaatu duuba. أن Waan nuuf hin نأتيكم fakkaatu, waan nuuf hin fakkaatu aboodhaa bigaayi. Waan nuuf hin fakkaatu duuba. أن نأتيكم. Dhaamsulleen beektu sa? وما كان لنا duuba waan nuuf hin fakkaatu yaa'ee. أن نأتيكم sagalee kanarra ol dabruun rakkoo bira. Haaya, atu oduu ol kaaftee rakkoo biraati. وما كان لكم jechuudha yaa'i. Isin waan nuuf waan fakkaatu أن نأتيكم. أن نأتيكم. Nuti isinitti dhufuun duuba. بسلطان. سلطان hujjaa takkaan takka mucjizaa takkaan duuba. إلا بإذن الله. Kunnuuf duuba sayyan ta'u, kunnuuf hin qaceelu, kunnuuf hin barbaachisu, kunnuuf hin baqqa'u, kunnuuf halaal hin ta'u, kunnuuf hin fakkaatu yaa'ee. إلا بإذن الله. إلا بإذن الله. Hayyamaa Allaatiin maletti yaa'ee. Hayya, hayyamaa Allaatiin maletti yaa'ee. Gaariidha. Waan amma dirgimii isin haasoftan kana amma nuti wayi harkaa qabna. Rabbiitu dubbii yoo jabaate kanumatti namaa tumsee orma nuu isanis akkasitti jechuudha, qarqii kaan akkana, kaan akkana, kaan akkana akkana malee ifumaa fuuneetuma hoodhu jennee saaruka taanee wayi harkaa qabna kanamatti darbi. Sa maaluma godhatan boo, maaluma Rabbi akkatti isin dhamaase maali ta'annuta tana maan dhiifne boo, maaluma taatan sa? وعلى الله وعلى الله اللهم قفرت دوبا فليتوكل المؤمنون. Sun kun kana kenna duuba mu'mintoonni jechuudha. Haa hirkatu mu'mintoonni, haa hirkatu mu'mintoonni, haa hirkatu yaa'i, akeekkadhu yaa'i. Isaanis mu'minaami jarri jarri rigoolee kun nuufi mu'mintoonni nu jala deemullee yaa'i. Allahuma qofatti mu'mintoonni haa hirkatu duuba. Namni Rabbitti amane, namni islaaminaa qabu, muslima kan ta'e Allah irratti hirkata. Isa malee hirkoo hin qabnu nutiin kun yaa'i. Timti dhuga. وما لنا وما لنا hayyee maalumaan nuu sabate duuba, maalumaatu nuu sabate, maalumaatu nuu sabate yaa'ee. ألا أي شيء ثبت نتوكل لنا goona yaa'i. Mee maalumaatu nuu sabate yaa'i? لا عذر لنا akka waan jedhaniiti, uzrii waa nuuf hin taane في عدم التوكل keessatti akka waan jedhaniiti. Mee maalumaatu nuu sabate yaa'i? ألا نتوكل ألا نتوكل jeeyya naa لا نتوكل allaa ta'e nuti kan hin hirkanneef duuba, nuti duuba kan hin hirkanneef ka hirkatuu dhabnuufi maalumaatu nuu sabate duuba yaa'ee? على الله Allah irratti kan hin hirkanneen duuba maalumaatu nuu sabate? Uzrii tam qabna duuba? Akkasii nuufi hordoftoonni keenya illee yaa'i, isuma irratti hirkanna duuba. Hirkoon nama jalaan jenne isuma yaa'i. ومن يتوكل على الله فهو حسبه yaa'i. Rakkoon hin jirtu. والعاقبة للمتقين yaa'i. إن شاء الله الباري وما dubbiin rakkoo waan qabu yaa'i. Yoo teessan ta'a malee yaa'i, adaba keessaniin. وقد هدانا وقد هدانا dhugumatti haala nu qaceelchen duuba سبلنا. سبلنا jechuun karawwan keenya Allah haala nu qaceelche yaa'i. Karawwan keenya dhugumatti Allah haala nu qaceelche yaa'i. Akkasan kunis maal kennare? Tawakkula kennaa mire? Tawakkula kana dalagu kennaa bara. Ayyee, akkasani duuba jeeyyaay, shari'aa isaa duuba yaa'i, gaayyee karaa rahmata isatti nu geessu yaa'i. Sun shari'aa gabrootanii Rabbiin karaa godhe kana yaa'i. Kaduuba karaa san jala deemu isaan irratti dirqama godhe kana yaa'i. Haya, ولنصبرن ولنصبرن. سبل السلام jennu kana akkam isaa laaluudhaan jamma'ama jenne. Obbo kaan ifraadan hedduu dubbanne, kalillee haasaatu turre. Akkasani duuba inni cuftinuu tokkuma jenneeti ilaalla yaa'i. Keessatti akkamni wal dhabuun jamma'ama yaa'i. ولنصبرن ولنصبرن والله nuti nu obsina duuba على ما آذيتمونا. على ما آذيتمونا yaa'i, waan isin duuba aazaa nu gootan irratti duuba. به yaa'ida qaddarraafi waan isin isaan azaa nu gootan irratti, والله بالله nuti numa obsina yaa'i. Nuti kijibsiisa jirtan duuba. Wantoota akkanaati yoo Rabbi dhugumatti isin erge mujizaa akkanaatiin nutti koottaa jettani, nuti duuba mujizaa yoo inni nuu fide malee ifiifi dalagannaa duuba yaa jarana yaa'i. Azaa guddaa nu gootanii jirtan, haqa didaa jirtan, haaya, ayatoota adda addaa ictiraada nurratti godhaa jirtan, haaya, wantoota kheyriin keessatti hin jirre nurratti kakaasaa jirtan. Hayyee, وعلى الله وعلى الله وعلى الله اللهم bicharratti, Allahuma qofarratti duuba فليتوكل المتوكلون. Warreen hirkatu haa hirkatu yaa'i, warreen hirkatu haa hirkatu yaa'i. Akeekkadhu dubbii, nutilleen hirkatuudha qabna duuba. Hordoftoonni keenya illee nu obsanii duuba yaa'i, hirkatuudha qaba duuba yaa'i. Sharrii jarattii tana, gowwoolee tana, waan inni isiin dalaytu duuba isumaatu nurraa deebisa. Homaa rakkoon hin jirtu yaa'i. Haya. وقال الذين كفروا Ajaa'iba dubbiin ijayyaa bareechatin jaroota shariikaa wal qixxeessaa jira. Mee maalitti dabare? Jarri amma sagalee kennuuf muddamanii jirani. Haay, aboo nu aboo isin bichaan haasaa haasofitanii wanni jiinaati karaa nu gallakkisa. Mee haasaa aboo fixannee waan amma nuti itti deebina booda. وقال الذين كفروا وقال الذين كفروا warreen kabran ni jedhan duuba yaayi kaduuba ergoolee tana awwaatuu dide ni jaayyaay لرسلهم ergoolee isaaniitiin ni jedhan duuba namuu yeroo yeroo keessatti yaayi jedhaniiti walirra qabeetiin ni oofa malee yaayi maal jedhaniin dhiiroo لنخرجنكم والله nuti isin baafna jaayyaay والله بالله lamatti fi mo'attan gartee ammaan tana qasamaa sanii fi nuuni tokkidayyaay mu'akkidoota saniin والله sadii والله nuti isin baafna yaay من أرضنا biyya teenyarraa isin baafna duuba biyya teenyarraa isin baafna duuba yaay biyya teenyarraa isin baafna jechuudha biyya teenyarraa biyya teenyarraa isin baafna jechuudha akkasanii jechuudha duuba jeeyyaay أو nuti biyya لتعودن teenyarraa isin baafna yaay nuti biyya teenyarraa isin baafna yaay yeroo biyya kopha qabani ergooleen kun wajjumaan hin qabdu warruma biyya tanaatiimi dhalataa biyya tanaatiimi re waan ajaa'ibaati biyya teenyarraa wallaahi kan isin baafnu boo isin baafna yaay ola ta'uudunna أو لتعودن yooni fi deebitan malee duuba في ملتنا Beetan ammaanaa illaa saniiti yooni fi deebitan malee fi millatina karaa keenya keessatti yoo deebitan malee jarri duraanuu karaa isaanirraa as dhufani jennee amman dura hedduun haasa'e mire kuni alkalaamu alaa zannihim jechuu annum kaanu alaa millatihim qabla da'watii si hajirra kun akkanaa mitiire hogguma duraatu rabbiin uumama tolcheeti bar waan jiraasa wajjiin waan san hin qabdu jedhan ergooliin kun uumamuma durarraa qabe haa isaan akka zanni isaan irratti takkaa akkuma ammaan dura suuraa aaraaf keessa bal'inaan haasoyne yaayyee ola ta'uudunna jechuudha yooni fitaatan malee yooni fitaatan malee maal deebi'anii miti dura wayachii dhuftee miti ergooleen duuba aayyee yooni fi jechuudha taatan malee yaayi fi millatinaa karaa keenya keessatti yaayi فأوحى إليهم فأوحى إليهم gara isaanitti waxiidha godhe duuba ربهم rabbiin isaanii gara isaanitti waxii godhe yaayi ayyee duuba maantana jechuudha gara rabbii isaan rabbiin isaanii gara duuba ergoole isaanitti waxii godhe yaayi alootti godhe bar haya haya alhamdulillaahi rabbil aalamiin rabbi hankanuma barbaanne yaa siif ibsina fuulduratti mee maali wanni wahii godhame sun لنهلكن الظالمين والله nuti kan halaaknufu duuba الظالمين kafirtoota kan halaaknufu akkatti wajjin jira tunnuman taane yaayi haya hoo walanuskinannakum ولنسكننكم nuti duuba kan isin teessifnuufu duuba الأرض biyya duuba kan isin teessifnuufu biyya isaan biyya teenya jedhan kana walumaan biyya qabdan duuba biyyi kaafirtoota illeen oduu qabirallee ta'e teessanuma duuba kuni duuba wanni kana culul culul namatti jedhan numa jirre yaayi من Nuti kan isin بعدهم teessifnuufu wallaa isin teessifna biyya kaafirtoota isin teessifna namni isin baasu hin jiru dachiin tiyya ardiin ardullaahi yaayi من بعدهم Eega isaanitti eega isaan halaakuti yaayi eega isaan halaakuti jechuu duuba haaya amman dura suuraa Araaf keessatti maal dabarse lakkoofsa 137 irratti seente وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها جنة سورة الأحزاب لكوسة دمي تربة هجوس تمس وأورثهم أرضهم وديارهم جنة أكاسيد بينك كانت ذلك ذلك موحى بهن سن جنة إني وحي قدمي سني دوبا سني دوبا ميقام إني وحي قدمي سن موحى بهن سني سن موحى بهن كم جنة من إهلاك الكافرين وإسكان المؤمنين يا مؤمن توتا بيا سنتي سيخان لا كوسني Haya. Liman khaafa. Eenyuufi duuba? Liman khaafa, liman khaafa je'eyyaay. Nama sodaateefi je'eyyaay. Maqaamii. Fuuldura kiyya dhaabbatuu nama sodaateefi. Fuulduree kiyya dhaabbatuu nama sodaateefi yaay. Fuulduree kiyya dhaabbatuu nama sodaateefi yaay. Haaya fuuldura kiyya dhaabbatuu la. Makaanul iqaamaa jaa zarfuma godha. Haaya maqaamii fi muqaamitti illee ni deema. Aqaama irraa yoo ta'e muqaamii dhufa. Qaama irraa yoo ta'e maqaamii dhufa jedhani. Akkasanii dubbiin kakkanaati takka masdara yoo goone numa dandeenya. Nama duuban isarratti dhaabbatuu sodaateef yogguu jenne afaman huwa qoo'imun alaa kulli nafsin bimaa kasabatii saniin hogguu fassarte masdaruma goota. Nama duubaan garte an irratti dhaabbatuu sodaateef yaa'i. Kan isaaniif dirqama jiru dalage waan Rabbi irraa dhoorge irraa fagaateef yaa'i. Liman khaafa nama sodaateef maqaamii fuuldura kiyya dhaabbatuu nama sodaateef yaa'i. Akeekkadhu kun guyyaa qiyaamaa hisaaba fi baana. Kanaafi dubbiin kuni duuba ergoolee fi hordoftoonni kuni ummata kana waan ta'aniif ittiin dhiifnu abadan duuba nuutu amrii harkaa qaba yaa'i. Wakaafa waciid. Wakaafa nama sodaateef duuba. Waciid. Waciidi jechuudha jeeyyaay. Ittizaan alaa bilkasrati yaa'attiin gatamtii bara. Waciidii jechuu silaan inni ayya akkuma qaamii saniiti. Ayya nama sodaateef duuba. Waciidi jechuudha. Baay'ilama kiyya nama sodaateef yaa'i. Baay'ilama kiyya nama sodaateef yaa'i. Baay'ilamni kan duuba dheeru. Kan azaaba sani azaaban sodaachisuu kiyya baay'ilama kiyya azaaba san nama sodaateef yaa'i. Takka sodaachisuu kiyya Qur'aana fi hadiisawwan adda addaatiin kan wahii godhamu kanaan jechuudha. Nama sodaateef jechuudha. Haaya sodaachisuu kiyya san. Haa. Baay'ilama sodaachisuu san baana waciinni kun isma almasdarii jechuudha wacdirraa ta'e gaayii. Haa. Wastaftaxuu. Wastaftaxuu jennaani yaayii. Hayyee. Tumsa barbaadan duuba. Hayyee tumsa barbaadani tumsa barbaadani yaayi. Tumsa barbaadani tumsa barbaadani yaayi. Wastaftaxuu tumsa barbaadani yaayi. Haaya istiftaaha awwala baqara irratti dur itti seennee haasofne. Haaya maalifi eessa jira? Fa'oohaa ilayhim rabbuhum irratti axxafama jedhani. Achirratti axxafama. Gaariidha. Tumsa barbaadani tumsa barbaadani yaa'ii. In tastaftahu in tastaftihu jee. Faqad jaakumul fatu jee anfaal lakkoofsa 19 irratti yaa'ii. Hayyee tumsa barbaadani tumsa barbaadani yaa'ii. Eenyuun? Ergooleedha. Eenyuun tumsa barbaadan? Allahani barbaadani. Eenyu irratti? Xilaatawwan isaan irratti. Akkasii dubbiin kakkasiiti yaa'i. Takkaa'uu firdiidha kadhatan yaa'i. Fataahaa tana tamaanaa hukumatii takkaa jiraa mire? Ka firdiidha jira jenne. Akkas rabbana ftaa beeynana wa beeyna qoominaa bilhaqi kajaan. Firdiidha barbaadan takka tumsa barbaadan yaa'i. Eenyuun ergooleen ergooleen yaa'i. Aadaa isaan irratti duuba yaa'i. Dhiiroo kaafirtoonni tumsi hin barbaadani. Isaanin namaan barbaadani gaa'ii nama nutti dirmadhaa jedhanii nama namarra gurmeessani. Hayyee tumsi isaanii waa homaan jiru yaa'ee. Ta ergoolee immoo Rabbiin bira dhaabbata yaa'ee inna nansuru rusulana walladhiina amanuu jedha. Homaa rakkoon hin jiru fatii taatu jechuu firdii taatus akkasi bira jira ergaa isaa yaa'ee. Gabroota isaa bira dhaabbata yaa'ee. Wakhaaba. Wakhaaba duuba ni hoonga'e duuba. Kullu jabbaarin. Kullu jabbaarin jechuudha. Cufti zaalimaanuma hoonga'e duuba. Aniidin. Aniidiin inni sun haqa gartee didaa kan ta'e yaa'i. Haqa didaa kan ta'e haqa didaa kan ta'e yaa'i. Akeekkadhu dubbii. Hayyee kullu jabbaarin cufti zaalima. Aniidiin inni sun haqa didaa kan ta'e, haqa didaa kan ta'e, haqa didaa kan ta'e. Aniidii faa'ili maanaa mafaa'ili, mufaa'il ka jedhan kan mu'aanidii jedhan kan. Mu'aanidii akka khaliitii maanaa mukaalitii. Cufte duuba jechuudha. Zaalimaa duuba. Zaalimni kun isuma boonu keessatti illee isa tokkoof haqa kan hin yaanne yaa'i. Namni kun mirga qabaan qabu yaa'i. Biyyumaa wajji dhalatan irraa nurraa sossoo'e ja'u nu gargaa jirra. Ijaa'iba Rabbiitii sanumaaf siidhuu barbaada duuba. Biyyaa si dhabamsiisuu barbaada yaa'i. Akka saniin honga'e cufti zaalimtichaa duuba. Ani diin inni sun haqa didaa kan ta'e yaa'i. Hayni moggaa takka jira, inni hoo moggaa takka jira ja'a jiran. Akkasani dubbiin. من ورائه. Aya akkasi honga'ee خسر وهلك ja'a. خسر وهلك من كان متصفا بهذه الصفة yaa'i. Akkasani dubbiin kakkanaati yaa'i. من ورائه. من ورائه. من ورائه jechuudha. Hayyee, fuulduree isatti duuba. جهنم. Jahannamtu jira, jahannamtu jira, jahannamtu jira. Fuulduree isatti jahannamtu jira yaa'ee. Fuuldura isatti jahannamiin haala jiru yaa'ee. Wayikkatti hafaachi keessa darbamaa yaa'ee. Addunyaa bichatti wa irraa guunnaa yaa'ee. ويسقى. Gaariidha ka kana. من ورائه jechuudha. وراء maanaa بعد gooneen boo. Eega isaatii duuba jahannamtu jira mallee wa irraa dhumaa yaa'ee. Haaya, eega du'a isaati. Achi boodan ammas jahannamtu jira jechuudha. Haaya, akka kana وراء eenyu? كل جبار عنيد kana baana. Akkasii dubbii akkanaati yaa'ee. ويسقى. Hayyee, Bukhaarilleen seenatuma jira. وراء maanaa amaamatu dhufe jedhanii ilaalaa jirre jirre keenya. Kamaanaa qalbaa malee hin beektu garattiin namaa yaaya. ويسقى. ويسقى ni obaafama duuba. من ماء صديد. ماء. من ماء. Bishaan irraa obaafama duuba. صديد. صديد badala irraa gootee maamamarraa obaafama yaa'i. Maamamarraa obaafama duuba yaa'i. Hayyee, dubbiin ta'e ajaa'ibaati. Dubbiin takkanaati jeeyaa'i. Haaya, waraanni maanaa halfiitii fi amaamatu jira, maqaaman addaan beekamaa yaada jedhamu kaasaa jirra. Mi'a suuraa Kaaf lakkoofsa 79 seennee ilaallume. وكان وراءهم jechuudha. ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وراء maanaa amaamatii mireenni kunis. Dubbii katti ilaalti من باب التفسير بالأضداد. Dubbiin kakkanaati fakkaata yaa'i. آية معطوف على مقدر جوابا عن سؤال سائل كأنه قيل فماذا يكون إذا جنة يلقى كوان جؤتي جاني يسقان كو يلقى خنا تطفى محذوفة يلقى فيها جهنم كيست ندربما ويسقى مس ni obaafama من ماء bishaan irraa obaafama duuba صديد. صديد. صديد jechuudha jeeyyaay. Badala goone duuba maamamarraa obaafama, maamamarraa obaafama yaay, maamamarraa obaafama, maamamarraa obaafama yaay. Haaya, maamama kanaan صديد wanni jedhaniif warra isa laalu kana isa argurraa wanti kuni haaya صدد jedhani, dhoorga jedhani. Maamamarraa obaafama yaay. Maamamarraa bishaan irraa bishaan kun kanuma gaa'e maamamarraa obaafama yaay. Takkaa'uu bishaan sun maamama kanite yaay. Bishaan irraa obaafama maamama jennu baana ogoone akkasii san irraa obaafama yaay. Maamama kan jedhan kuni kan qaama namaa kanarraa coraa namarraa yaa'u, coraa warra ibiddaa kana Kunis kayaa'u kun dhiiga fi eelallee wal makataasa maamamni jedhama. Dubbiin tana ajaa'ibaati haasawa yaa'ii. Ajaa'ibumaa يتجرعه jira khaaliqa kiyya. Yatajarra'uhu. يتجرعه Hayyee liqimsutti inni kun ibdirka duuba liqimsutti inni kun ibdirka yaa'i. Dhiiroo afaan keenyatti kan takka tafa'alaan kun takallufaaf ta'a. Hayyeen hin liqimsa jedha duuba akkana goonu meesifuma bishaanii saniiti keessatti yaa'i. Ni liqimsa haala jedhu yoo jenne sinaafa goonu dandeenya. Ni liqimsa jedha duuba liqimsuttiif dirqa jechuu isaati duuba maaltu jira duuba. ولا يكاد Walaa yakaadu waan dhiyaatu duuba يسيغه gadi duuba jechuun dabarsuudhatti hin dhiyaatu. Danqameeti labbiin lubbuun ni jibbiiti duuba gadi duuba dabarsuutti hin dhiyaatu yaa'i. Liqimsuutti hin dhiyaatu duuba laafee wanni tuni dhangala'aan kun keessa gadi hin dabru yaa'i. Ni jibbiti lubbuun duuba dubbii namaadha keessatti qixaaxa gaa'ee. Haya, maqaa du'a faaluun ويأتيه inni dabarsine ammaan dura. Suurat al-Hajji lakkoofsa tattii boqonnaa 20 irratti yusaharu bihi maa fi buxuunihim itu isaan bayfama jedhe. Hayyee baqeen facaasa gaa'ee haa. ويأتيه Oggomaa gadi fuula gaditti dhiyaasee gaayi. Lafee malee fuula kanarraa wayyumaa facaajaa jiran duuba. Dubbiin dubbii hamaadha duuba yaa'ee. ويأتيه الموت ويأتيه الموت ويأتي duuba isatti ni dhufa duuba. الموت Mallattoo du'aatutti dhufa yaa'i. Asbaaba du'aa kaja'an kanaatutti dhufa yaa'i. Akka waan sakaraata isa goggodhuu garte. Bari ka du'uu miti gaari. Hayyee garamirraa itti dhufame shiddaan du'aatu ni yaa'i. من كل مكان Cufa bakkarraa itti dhufa cufa bakkarraa itti dhufa. Cufa bakkarraa itti dhufa duuba cufa bakkarraa itti dhufa yaa'i. Bakki tun tam qaama isaa kana guutumarraa jechuudha. Cufa jasada isarraa jechuudha. Yokkatti jala namaa bu'an malee namni hin beeku. Haya وما هو wayi gaaree cinqii du'aati re inni. Maal inni? Rakkoo kaafirticha ibidda kana keessatti qunnamte. Mawtiidha je'eeti waame malee. Mawtiidhaa miti. Haa. وما هو وما هو inni sun waan taane duuba. بميت Kan du'uu waan taane waa keessan baasu yaa'i. Waa keessan baatu waa keessan baatu yaa'i. ومن ورائه Gaariidha. Hogguma duraatu gaattiif dirqaan jedhennee miliqimsuma sana. وما هو بميت inni immoo waa du'aan taane ala inni du'aan ta'in yaa'i. ومن ورائه ومن ورائه Yeroo maanaa baadaa ka qalbiitiin godhamu amaamumaan inni itti fufa yaa'i. ومن ورائه duuba eega isa kanaati rakkoo tanaati. Hayyee kana boodan jechuu kiyya yaa'i. Takkaa ومن ورائه jeeyya eega ammaa asiin boodan eega zaba kanaati jechuudha. Eega zaba kanaati maanaa qalbii yoo goote takkaa ومن ورائه fuulduree isatti duuba. عذاب غليظ عذاب غليظ jechuudha jeyyaa'i. Qixaaxa jabaa ta'etu jira furdaa jechuun jabaa ka ta'etu jira yaa'i. Mee maal jaayaa suuraa xaa lakkoofsa 74. لا يموت فيها duuba ولا يحيا. Hayyee akkana jedha duuba yaa'i. Hayyee لا يقضى عليهم duuba فيموتوا سلا كدوان yaa'i. ولا يخفف عنهم من عذابها jaaya'i. Dubbiin gama ajaa'ibaati hoga ceelan malee. Haya. مثل الذين كفروا Lakkisi amma waan bira dabre. Hayyee sifti warreen kabree duuba tan nama ajaa'ibsiiftu dhaaraabummaa keessatti Akkama himmaassaatanii taate yaa'ee. بربهم. Rabbii isaanitti sifti warreen kafree. أعمالهم. Badalarraa godhee dalagaan isaanii duuba dalagawwan isaanii. كرماد. Kanaatu khabara karamaadin jechuudha akka daarati yaa'i akka daarati akka daarati akka daaraadhaati yaa'i. اشتدت به. Haaya hogguu garii haba mansuuraa jedha hogguu darii zulumaatiin kazii zulumaatiin ni jenna bahri lujjiyyillee jedha min fawqi isaa min fawqi kaza min fawqi kaza. آية والجملة بعده مستأنفة بيانية وأعمالهم بدل من مثلوا سنرة. آية وكرمادين الأمانتنا الخبر وخنا الربريد إسا خنا نسير نبو خنا الربريد إرامنا كرمادين يجور أكدارتي آي هاي أكدارتي أكدارتي أما كان قول hogguu kan kazii zulumaatiin godhe hogguu kan ka nama bahra lujjiyyi keessa godhu jiraatu godhe ay hogguu kan jechuudha haba amma soojalna haba amma suuraa jedhe akkatti dubbata jeeyyaayee ha. اشتدت به. Ay gaariidha akkasani akka daarati akka daarati yaay ishtaddat kan jabaatte duuba به. Isa sanitti kan jabaatte duuba. الريح. Arriihuu jechuun qilleensa katti jabaatte qilleensitti jabaatuun kun maali akka daaraa ya bubbeen fuutee kan ormi keenya jiru sanisa akkasanii dubbiin kakkanaati yaa'ee في يوم عاصف. في يوم عاصف. Yaa duuba jechuudha bubbee keessatti qilleensa jabaatu keessatti yaa qilleensa jabaatutu bubbeedha. لا يقدرون. Jaratti waan danda'an duuba. مما كسبوا. Amma ishtaddatiin kun mina shiddatii ja'a sanirraa deeme jechuudha mina shaddii miti. Aayya bimaanaa adaa ka jennu san. Aayya oo minhu takka isumarraa. Lakkeebo ishtaddatiin kama shiddaa kana. Ishtaddat biirri qilleensa katti jabaatte jechuun qilleensa kasa fuute daaraasan guyyaa qilleensa jabaatu keessatti guyyaa bubbee keessatti bubbeen ka fuuteti dalagaan isaanii akkasii duuba. لا يقدرون. Kana sinaafa godheetiin akka duuba hin dandayan duuba. مما كسبوا. Jazaa'i maa kasabuu galata waan carraaqqatan irraa hin danda'an jaratti yaa'i. على شيء. Laa taasiili she'in jeeyyaay waa tokko argamsiifatu irratti hin danda'an baaxila waan taateef jechaadha homaan jiru xima bihaa fi duniyaa jette akkatti odeessitee ijoolleen hadiisa rasuula yoo gaarii dalagellee asumatti itti nyaachifaman malee achitti bara dubbiin akkanaa mire akka kanaa dubbiin kakkanaati yaa'ee. ذلك. ذلك inni suni inni suni yaa'e dalagawwan isaanii sun jalaa baduun suni duuba takkaa'uu kufrummaan sun jechuullee dandeessaa duuba huwa هو. damiira harfi fasli ka jennu san isumaatu duuba. الضلال البعيد. ضلال البعيد jeeyyaay jallinaa qarra fagaataa ta'e isumaatu jallinaa qarra fagaataa ta'e baciidii sifa godhutti jira isumaatu jechuun jallinaa qarra fagaataa ta'e manhaja amantaa kan gallakkise duuba khasaaraa malee maal waa argata duuba dubbiin takkanaati duuba yaa'ee haaya. ألم ترى. فقطع أمعاءهم jee suuraa wanni keessatti akkasuma hadiisa naqaa jiranii qarreemun tana kaasusan ya gara fuula isaa hogguu dhiheessu. Numa jibbaahu. Hogguu gara waa xiqqisho ol sossoo haaya fuula isaa gubee dhabamsiisa. Haaya coraan mataa isaatii fi kal'oon kun cuftinu kara kana kutee gadi dabarsinaan mar'imaan isaa cire. Mar'imaan isaa akka albaatitti hudduudhaan hin yaasu. وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم ياي وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه ياي دبين دب ما جايبات ها. ألم ترى. ألم ترى. ألم ترى. ألم ترى دوب ساعة بيني. أن الله. أن الله الله دوبا. خلق السماوات. سماوان من بيني ياي. والأرض. دجلين من بيني دوبا. بالحق. هاي أكتي سايب ولا تانين ياي. أكتي سايب ولا تانين ياي. ومن بيني ياي. Maal goone hedduudha haasaa turre gaa. Ru'yaa qalbiyyuma gooneetuma khixaaba rasuulaaf goone, taariida ummataaf goone, takkaa khixaaba likulli man yasluhu lahuuf goone. Haayya akkana goone. Haqatti saahiba waan ta'aniif jechuun hikmaadhaaf jechuudha. Gorsaaf jechuudha. Way fayyumaa nagaa akkatti uumneetuma itillee tan akkanumatti irra deemteetuma samii akkanumatti ol laalteetuma akkanuma jiraatuu barbaadde. Biyya kanaa ni barbaaddata duuba. Istaxaama tanfazuun fil amri min axaari samaawaati wal ardi fanfazuu laa tanfazuu jaame. Biyya naa gadhiisaa jaa bareeun qaceellees. Yaa aja as jala na jala. Eessa dhayxariira. Fanfazuu laa tanfazuun illa bisultaan. Ammoo warri garii garii jarjaree amna seene waa bakka dhayxuun qabu humna anaan si argu kanaan xannaqe. Amata dhibba meeqaatam yoo deemtee keessaan baatu. Haaya. Akka kana. إن يشأ. خلق السماوات والأرض godhe. Haaya Hamzaa fi Kisaa'in jaan. خالق السماوات والأرض godhani. Wasii godhan. Allah uumaa samawwaniitiif hadachiiti. Haa. Haaya akkas godhani haa isaan garaatiin isaanii sani yaa'ee haa. إن يشأ. إن يشأ إن يشأ إن يشأ Allah yoo fedhe isin dhabamsiisu yoo fedhe duuba dachii tanarra isin oofee isin dhabamsiisu yoo fedhe isin deemsisu yaa'e. Haaya isin dhabamsiisu yoo fedhe yaa. يذهبكم. Isin dhabamsiisa isin oofa yaa'i. Warakkoon irratti hin qabdu yaa jarana yaa'i. Haayye beekatin isin dhiisa malee yaa'i. ويأتي. Gaariidha. Waya'ati duuba Allah ni fida duuba. بخلق جديد. Uumaa haarawa fida uumaa haarawa fida yaa'i. Tadiyaa haasaa gogoone fidaa goona. Amma yoo goone ta hurufa ta'diyaati wajjin qaban. Ni dhufa ni dhufa ni dhufa ni dhufa. Uumaa haarawaa ni dhufa uumaa haarawaa ni dhufa yaa'i. Kana dhabamsiisitu uumaa biraatiin dhufa yaa'i. Qaalii waan godhuu diddaniif yaa'i. Odoo fedheen hin fedhini malee yaa'i. Silaan dubbiin takkasi taate yaa'i. Uuman biraa kan inni isaan dhufu kuni nama moo dhiiroo jinni moo moo uumama biraati. Ammaan dura irraa haasa'ee mire. Ilma uumama biraati yoo dhabamsiise isa kanaa mire. Haa isa jiru kanaa bara. Hayyeen hin fedhini malee kanan dalaguu hin danda'aayi. Haa. وما ذلك. Akka uumama namaa kanaa qaceelaa yoo fidate hoo. Man danda'u? Haa haruun feene egaa. Haruma ishee anti jettiin dabarre sii tana. Akka kun hin jiru akkuma kanaan deemuu qaba malee. وما ذلك. وما ذلك. وما ذلك jechuudha jeeyyaay. Inni sun waan taane duuba. Inni sun waan taane inni sun waan taane yaa'ee. على الله. Waa isin dhabamsiisa uma biraatiin dhufuu san baana. Inni suni waan taane oonoo inni sun waan taane jeeyyaay. Haya. على الله Allah Allah irratti duuba. بعزيز. Jabaata waan taane, jabaata waan taane yaay, jabaata waan taane numan dandaya yaay, karratti dhorgamuu miti dhugaadha yaabo, anuman beeyne yoo isin itti fakkaatte malee yaay. Beekaatiin jechuu hatta miza khabisa min xayyibi jaamne gumuduraa sana bar dubbii addaan baasan malee hin ta'uu jaa. Kaan gaagateetuma, kaan booji'a, kaan akkana godhee, kaan waan adda addaa itti galakkiseetuma akkanumatti bifuma kanaan gaha. Hogguu garii addaan baasa, hogguu garii waluma deebisa. Bifa kanaan akkatti murteesse malee silaan qulqullee warrummaan qaceele bichaan akkas jiraatu godhullee dandeettiin hin qaba duuba. Takkanaati dubbiin takkanaati yaa'ee. وبرزوا لله.